Siidaa kennaa. Ayyaana. Abbaa mana jira. Ahaa. Kennaa koo siidaa koo tarka dhiqadhuutti taa'ee cireenyaan. Nyaata. Kennaa. Akkamitti haasoftaa? Akkam barbaadettoon hin taasise waan si ilaallatu hin qabu. Afaan kee qabii taa'e. Abbaa kee yaabee. Kanaafuu Akkanatti akka itti haasoftu hin barbaadu. isaaf eeyyama kennee ku. Isaan nan beeka. Tole mucaa koo rakkoon kee maali? Mucaa koo naan hin jedhin. Kennaa. Amma gaaffii si gaafadhuudhaaf deebiin barbaada. Tole. Gaaffii lakkoofsa tokko. Haati kiyya wallaansa dhabdee akka duute maaliin na dhuskiti? Gaaffii lammaffaa. Yeroo harmeen keenya dhukkubsattee ciisaa turte ati dubartii biraa fuuteettamuun fuute. Kennaa maal taatee? Gaaffii sadaffaa fi isa xumuraa. Qabeenya haadha keenyaa kan si bira jirus ta'e kan nama biraa bira jiru hundumaa na beeksifte. Qabeenya maaliin si beeksisa ilma koo ofiifuu mana kiraayee keessa jiru? Hin sobi. Waan si keessatti fakkaata. Qabeenya haadha keenyaatti maqaa namaa jijjiirte dhaga'eera. Gadhii si najjeessa. Qabeenya maanii? Qabeenya kamtu keessan ilma koo? Qabeenyi mana kanaa guutuu isaa konkolaataa ta'e ofirraa kaasee kan keenya. Abbaa koo Oleensu. waa tokko si gaafadhu. Na gaafadhu rakkoon qabu maaliin? Isiyyuu na taa'afu sitti ulfaata. Deega caalaa mucaa koo. Maal jechuudha? Deegaa nan danda'e jechuu barbaade. Deega akkamii anaaf naaf hin galle? Inni anaaf malee namaaf hin galle. Hubataa marqaa hubataa taagaa ajalee oromoo. Abbaa kan hunda maal dhabdeeti deega himatta? Nama dhabe mucaa nama garaa. Namni waan horu yookiin qabeenya dhabeef hin deemu. Nama soo dhaban hin deegan sanuu nama garaa. Anis nama dhabe mucaa. Deega namni naaf hin beeku. Nama hin deegi. Ifama abbaa ani sadarbe yaadetti akkatti dhiphattu barbaade miti. Naaf galamu. Waan caaltu gootu. Godaan isa fayyaa. Imimmaan hin qoree. Ergan gaafa ishee dhabeeti kophummaan nagaa. Jireenya naaf hiigadhamtu. Maaloo dhiisi kaabbaa waan akkasiin kaasne. Akkamittiin hin kaasu leefu? Isa kaasuun waan barbaachisaa hin taaneef kaammatti. Barbaachisaa miti garuu obsaan dhabe maal godhu? Waggoota meeqaaf guyyaatti ishee irraanfadhu abdiidhaan eegamu. Garuu hin dandeenye. Maaloo na dhiisa? Caaltuu koo akkan irraanfadhu ofirra deddeebitanii natti ni himina. Isheen anaaf nama isin yaaddan sana miti. Nama isin jettan sanaa miti. Isheen maqaadhaan Dhiphinni kee furmaata ta'uu hin danda'aree abbaa? hin danda'u mucaa. Kanaaf obsika